Bakka irraa waraabduu dhaga kaasee laallaa ishee. Bas mubaashir goote isa? Dhiisuma. Eegale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleen keenya iddoo namni jiru sun Cinaaksan jaamti. Iddoo nama jiru sun Cinaaksan jaamti. Aanaa Cinaaksan jedhama. Araddaa Mudhii Daawwee. Araddaa Mudhii Daawwee jedhaniini. Gaarri gamatti cinaallee agarru gaara Nuur Abdul jedhanii. Akkasuma Fuula ol garagale kaastaas. gaarri gamanaa mul'atu kun gaarri achirraa mul'atu kun Gaara Nuur Abdoosh. gaara Nuur Abdoosh jedhaniini. Ana jira, Dura ana keenyatti jira. agartan har'a namni bakka tana hojii Aanaa dhufneen eessa dhaquu qaba? sabboontotaa fi sheekotaa fi munashidootaa fi akkasuma Sheekh Anwaar fa'aa wajjin dhufne sabboontota keessaa warra akka Haaji Ahmad Ibn Shabbaa Maamii nama abbaa keerooti jechuudhaan gara ji'a 3 Harariin Eewwa amma akkas. sababa furmaata dhufee kanaanidha gabbahanii. Kaanis akkuma beektanitti Abdallaa Mahammad dura bu'aa koree warra koree Shaadam Tuulaa tan jaarmee uummata keenya kan naannoo Somaalee irraa shiraan buqqeef mana ijaaru sani. Isaan kana wajjin dhufne akkuma laaltanii agartanii gaa bakki nuti keessa qaxxaamurree ammaan tana dhufne jaarsoodha. Jaarsoon jaalannu biyya nu jaalannu biyya Oromiyaa jaalannu Oromoo jaalannu. Jabeenyi Oromoodha. Jabeenyi Oromiyaadha isirratti dhaabbatu. Yoo isaan laafan ka Oromiyaan laaftu, yoo isaan laafan ka Oromoon guutuun laaftu. Iddoon nuti dabraa dhufnee Ejersa Gooroo, Aalle, Mudhii Daawwee, akkasuma cinaacha keenyaaf bitaa karaa filatanii deemaa jira daawwee. Deemaa jiru cinaacha gamas saqaree gaarri guddaan akka dalluu gaalaa fakkaatu kun gamanaan gamanaan Oromoo ta'a gamasii Somaalee ta'a hariiroo warra jaanii jechuudha hariiroo bakka jaanii gamanaan gaafa eenyaa bakka qorqorroon gaddi gamasii qorqorroo gamasii mul'atu kun Amma gaara sun agartee jira gaara gaara guddaan saniini. Gaara guddaa. Gurraacha sun. waa ajjeesuu fedhe suutuma dalluu gaara gaara gaaraa kana jala gajjeetuma asiin ol seenee rasaasaan lafaa nama fuudhee kuta mukaa horii fuudhee horii kuta akka dhagaa bakki marra nuti jirru asii wanni dhufneef ammoo uummata keenya kan wasanarra jiru kanaan isin nurraa nuti isin Sagalee eeyyuu jiranii bara wanti hin dalagu. Sagalee eeyyuu jiran. Sagaleen kan kan sagalee isaanii oolee isaanii dhaga'uutu hin jirre. Ammoo me Sagalee keenya waziiza. amma dhaga'amaa sagalee Kun bakka mubaashir wajjin dhaga'ama. Waan irra deebisee bakka kaameraa irratti. Amma akka duraan kaameraa irra jira. Amma gad deebiste Amma gad deebise. smartphone kana irratti. Ni dhaga'amaa mee? Mee yoo dhaga'ame takka takka barreessaa. Yoo dhaga'ame takka takka. Qoy. Yoo dhaga'ame takka takka barreessaa. Mira baase. Ni dhaga'ama jaa. Aya sagaleen hin dhaga'amu. Amma ni dhaga'amaa mee yoo dhaga'ame yoo dhaga'ame yoo dhaga'ame takka takka barreessaa. Qoy. Ni dhaga'ama amma. Amma ni dhaga'amaa? Eh. Maashaallah gaara sanitti ciqabi gaa gaara sanii. Gaara gidduutti ciqabne, ayyee. Gaara akka reefu sun agarsiisu qajeelatti. Ee waa amma. Iddoon har'aan tana jirru tun bakki nuti jirru tun jaarsoodha. Akkasuma Dubartii cinaacha yaamame. bakka jaanii Dubartii qaba. Aadaa aadaa biraa eegaa. iddoo uummanni keenya irratti saamamaa irratti ajjeefamaa turan kana bakka beekamtuudha. Ejersa Goorootiin haalli akkasitti dhufnee naannoolee Mudhii Daawwee jirra. Ee. Iddoo beekamtuu jira. Gaarri guddaa gamatti agartan sun gaara Nuur Abdoosh fa'aa jedhanii Nuur Abdoosh jedhanii Nuur Abdoosh anis gaara eeguuti gaara eeguutu kunis gaarri guddaan gamaa mul'atu kun gama duubaatti Somaaleen ta'a Somaalee hariiroo jedhanii bakka sanii gamanaan ammoo uummata keenyaa ta'a gaara kana jechuun wasanni isaan duubaan ta'an nuti gamanaan teenya gaarri nu jidduu jira yeroo waa saamuu fedhanii fi yeroo waa ajjeesuu fedhaniis asiin as ba'ee gaajarri nama ajjeesee horii kuta warri dhufoo kan dhaqaaqjuu san jechuudha dhayii baafadhu warri jiru sun beeytanii uummanni Somaalee asiin ol ba'anii gaa diiggalli asiin ol ba'ee uummata keenya fixaa jira. Somaalee osoo hin ta'in jechuudha gaaf tokko beeyta akka jaan mukatu masmaaraa beeytan mukatu masmaara yaa'u maaliin balleessee akka na urtaa jennaan kana duubaan na dha'u jirtu kana Madooshaanis maaliin maaliif akkana na dhooyte jennaan ana kanaan si dha'u jiru kanan gartuu iyyee jedhan. Somaaleen obboleeyyan keenya ollaadha. Alla jaanii olla jaanii duwidaa fi ollaan lafaa ka'anii ollaan nama ollaan nagayaa nagayaa adaamii ollaa agamsaa ilmaan irraa qoran akka jaanitti ollaa wajjin silaa nuti nagayaa jiraachuu feena. Rasaasa isaanii dhoonu san karaan tolfachuu feena. Rasaasa isaanii dhoonu san bishaanii baafachuu feena. Nagayaa fi misooma feena. Lolaa fi misoomni oggu takka illee biyyi lolaan misoomte jirtu nagayaan malee. Kanaaf kaayoon teenya akkasii silaa gaa walii kaa jirti, hiikamaa jirti, jijjiiramaa jirti. Warri madooshaa duuba taa'ee madooshaa nama dha'u sun qaqqabamaa jira, hidhamaa jira, fi boombii nama dhoosanii dhiyoota akka tasaa akka jiranitti hidhamaa Ulfiin irra jirti. Biyyaan baane jedhanii aggadamanii jiranii. Ulfiin irra jirti. Guyyaa har'aa gaa maallaqa harka qabannee kaashii jechuun uummata keenya warra cinaaksan kanatti madoo warra cinaaksan kanatti miidhamaa jiru san isaan cinaa dhaabbachuuf isaan gargaaruuf dhufne nuti lolarra nama kakaasoo osoo hin ta'in nagaya barbaanna, araara barbaanna, ollaa wajjin nagayaan jiraachuu barbaanna. Kanarratti mee obboleessa keenya Abdurrahman Huseenis waan jedhan isaan isiniif dabarsanii namoonni immoo har'a wajji dhufneen sabboontota gurguddaa warra akka Haji Abdallaa Mahammad Abdallaa Mahammad jaaniin dura bu'aa koree Sheekh Adam Tuulaa jaarrate lammii shiraan Somaalee irraa buqqaate san gargaaruudhaaf dura Isin galate. Hedduu galatoomis hin jenna garuu karaan deemaa turre fi dachiin Oromiyaadhaa akkuma dhiyoo tanaas isin argisiisaa turre dachiin Oromiyaadhaa gizee keessa deeman dachiin isii hunda rabbumaa bareeche hedduu dachii magariisa bareedduu keessa deemaa dhufne lafa isiitiis hatta lafeen isiitiis hawaasni isiitiis hawaasa nama simatu hedduu namatti tola dhuguma ustaazni keenya jedhani nuti kan nu waraanaa jiru Somaalee osoo hin ta'in waraana Qoy makiinaa booda booda jiratti akka ajaa'ibaa goona. Ee. Waraana Somaalee nagumaa wajjin nyaannee wajjin dhugaa walirraa fuudhaa wajjin turre hawaasa garuu liyyuu haayilii kana warreen hedduu nurra rurrisaa jirani. Liyyuu haayiliinis waatu duuba jira akkuma ustaazni keenya jedhe madoosha duuba jirutu tun nuun dhawaa ture. Madoosni san duubaa cabe. Duuba lafti teenya akkuma amma isin argitan kana kunoo gaarran babbareedaa fi lafa babbareedduu tanaatu jira ture. As duuba amma akkuma ustaazni keenya beekaa turan maqaa isiitii fi lafa isiitii har'aan tana ani waan hunda dura waan isin himu har'aan tana gammachuu guddaan na dhaga'ama. Lafuma teenya keessa deemee kanan laaluudhaa fi daangaa yookaan naannoo inni hawaasni keenya irra miidhamaa jiru san mee eessa jedhee baruudhaaf dhufuu kiyyaaf akka seenaa takkaatti hin saabbadha. Lammiilee xiyya kun ijoolleelee babbareedduu tana rabbiin as nuu kaa'e ijoolleelee nu jalaa miidhamaa jirtus ijoolluma tana turanii kunoo ijoolleelee nama simattee keessummaa karaa deemtus simattu ijoolluma tana tana gahee qabdu daa'imman homaan balleessin kanneen kadhumaa jiranii irredduu waan amma uummata keenya kaas dhaabbatu kanarraa dhagayaa turre. Uummanni kun gizee dhufan maal godhan jennaan gaararraan as baanitu ijoolluma re'ee tiisitu fa'aa karaa irratti ijoolleen re'ee tiisitu akkanaa tana ilmoon gaa namoota ilmoon ni beekaa waan ilmoon taate kaan obboleeyyan qaba kaan ilmaan qaba ijoolluma tana ta re'ee tiisitu fa'aa dhawaniif kutan waan biraatiif yaada jiru jechuudha. Mee liyyuu haayiliin tokko ta'a qindooyte dhufanii ijoollee re'ee tiisitu dhawanii deemuun tun salphina waa guddina. Waraana ni garte waraanni ni jira. Waraana ni garte waraanni ni jira. Egaati wanni isaanirraa dhagayaa jirru kanuma. Wanni isaanirraa dhagayaa jirru kanuma. Saniifuu egaa hawaasa keenya amma karaa deemu jirra yoo rabbi jee waan irra geenyes bootaa deene sanittis hawaasa achi dhaabame miidhame sanis inshaallah yoo nu mijaa'e sagantaa kan isinii dabarsinu taati. Kana fakkaata sagantaa keenya ammaan tana. Bareedina lafa teenyaattis ilaalaa jinka. Dachii teenya tanoo bareedina si. Mee ati naaf argisiisi ustaaza keenya. Manoo argisiisaan jira argisiisaan jiraatti. Gaarran akka gaarran biyya biraatti re'ee halluu irraa solloo isaanii fakkaatu gaarra keenya gaarra keenya kan miidhaginaafis bareedu. Taaloo namni ciratee wal qixxeeffate fakkaata. Wallaahi sin Dhuguma rabbi nama rifeensa malaataa nama Mee rifeensa umma kan fakkaatu mee umma umma ummatis kan Somaalee Somaaleen tun waan isaanii loltuuf haa himani. Ayyee isaa Itti kan ummatti. ayyee mee ummaa teenya tanaas yaada tokko tokko irraa fudhanna ummaa teenya mee waa'ee Somaalee wajji maali waldhabni maali wal lola? Waa'ee Somaalee hinaafuma adawummaa waliin nu ture malee duraanillee waa waliin lollu ammoo jechuma teenya irra dhufanii haa kun olmaan akkanaatiin nu jira fixan waa dubbachuu hin danda'u beeyte waan isaan hojii isaan dalaganirraa kan achi keessa gubatee beekaa jira kan osoo jiruu biyyee irratti awwaalan hangaftaan irratti deebisanii sunii jira waan akkas taateef kana gaafuma rabbii keessaa nu baasa isaa baane immoo gaafasuma eeggan wanni biraa takka ilma isaanii harkaan qabnu wanni isaan irratti deemaniif hinaafuma waan biraatiin Dachiinis Teenyumarratti Dachiin teenyuma, dachiin teenyuma, tanuma nuti qabnu miraasuma keenya. Tanuma durii sirra jiraachaa. Kanuma duruu irra jiraachaa abbootiin abbaa keenya irra nu sorte. Sanuma malee waan biraa waan irraa harkaa qabnu hin qabnu. Isaan kunoo kan adabu wajjin gaara seenanii hin qabani. Ilmaan meeqa kunoo gaara kanatti gatanii akkasuma keessa jiraachuu jirra. Rabbi isin cinaa jira, nutis eeganaa isin cinaa jirra, abshiru. Rabbi isin cinaa jira. Waa hundinuu ni dhumti silaahuu agaraa jirra. Yoo. Rabbi yaa yommaa. Nagaan Galatoomaa turaadha. isin. Galatoomaa. Jiraadha, inshallah isin wajjin jirra. Nuti waa hundaan isin maddii jirra. Isin maddii jirra, abshiru. Hasa hin jedhu. Akkas gaamee karaa deemu jirra, daawwattoota keenya. Karaa deemaati kan waan takka takka isin argisiisaa jirru. Konkolaataan karatti gommaa isaa irra dhaabbatee gommaa jijjiirrachaa turre. Kan laga mixeetis gama sanii garsiisi. Layini kun mee ijoollee laga mixee, layini kun laga mixee jedhama. Akkana kaama kaameraan achi argaa jirtu kun. Laga mixee kana bakka taa'uun seenaa ijoollee laga mixee hedduun beeka. Alhamdulillah, egaa laga mixees dhufnee aanaa Jaarsoodhaa. Amma kun aanaa Cinaaksan seennee jira. Gubbaarraa mataa gubbaan seennee jirra. Cinaaksan keessa gaa hedduu gaffagaata aanaan kuni. Hojii turaatti ni jennaan, inshaallah nutis amma konkolaataan keenyas nuuf sirraa'ee jira. Taan deemsa keenyatti immoo taanaan hojii turaa isiniin jenna, inshaallah. Jazaakumullahu khairan. Galatoomaa wata. Rabbi kana nuu bani'a. Asitti taasisa.